Raayyaa ittisa biyyaa aastaa kabajaa fi birmadummaa keenyaa ta'e irratti gareewwan gantuutiin haleellaan raawwatamee jira jechuun jalqaba ibsi obbo Dammaqa Mokonnin har'a kennan. Raayyaa ittisa biyyaa guyyaa bakka jijjiirrachuuf socho'ote kaase nu dhiistanii hin deemtanii gaachana uummata Tigraay ta'uun ta'eera kan jedhanii obbo Dammaqa Mokonnin. Kana gochuu isaatiin kabajni tuumaluu fi garee humna addaa Tigraay garuu haleellaan irratti raawwatamuun isaa nama qaaneessas jedhani. Raayyaa ittisaa gaachana uummataa ta'e kanarratti qomoma isaa humna addaa Tigraayiin akkamitti duubaan itti dhukaafamaa inni jedhu dhimma ijoo gaaffii kaasisu. Gochaan kun weerara alaarraatii kan waliin caalleedha kan jedhanii obbo Dammaqa Mokonnin. Kun immoo gantummaa isaanii agarsiisa jechuun inumaayyuu uummata amaaraa weeraruu fi irrattis dhukaasa banuuf humna isaa addaa sochoosuusa jalqabuu isaati guyyaa irraa kan kaasani. Kanaafuu gochaa kana qolachuuf hunduu geessaa akka baatus waamicha dhiyeessuuni. Gochaan kun gochaa garjabeenyummaa dhumaa agarsiisuu fi harmaadhaa akka ciniinutti ilaalamu. Kanaafuu mootummaanii fi uummanni keenya gochaa kana fashaleessuuf yoomiyyuu caalaa tumsuu qaba. Raayyaa ittisa biyyaa qorraa fi gammoojjii osoo hin jedhiin aarsaa guddaa kaffalaa osoo jiru gareewwan siyaasni ammayyaa hin taanee fi qocollaan irratti raawwatamuun isaa gareewwan badii diigamuu biyyaa hawwan irraati kanuma eegamus jedhanii obbo Dammaqani. Kana gochuuf immoo yaaliiwwan hedduu taasisaa shira biyya diiguu raawwachaa turuu gareewwan kanaa kan kaasanii obbo Dammaqa Mokonnin. Gochaan isaanii kun immoo daangaa darbuusaa hubachuun kabajamaan uummata Tigraayis gareewwan kunneeniif da'oo ta'uu irraati mootummaa cinaa akka dhaabbatus waamicha dhiyeessanii jiru. የኢትዮጵያ ማህፀን የሆንከው የትግራይ ህዝብ ከበጀማን ኡመተ ትግራይ ገሬን ኩን ደወሳ ኡመተ ታሽፈቹን ገሩሞ ካዩ ብየ ዲጉ ቀባቹን ሶቻ ጅራቹፊ ገረሳሃማት ዴማ ጅራቹ ሳበርቴ ጎቱማኬ በረም ያከባሃቱ ዋምቸደስ በዚህ አጋጣሚ ለትግራይ ህዝብ መልእክቴን ማስተላለፍ እወዳለሁ። Kaayyoon gareewwan gantuu kunneen inni guddaan isaa Itoophiyaa diiguun diinaaf saaxiluu ta'us hin milkaa'uufis jedhanii obbo Dammaqani. Dubbi himaan koree labsii yeroo muddaa ambaasaaddar reedwaan Huseen gama isaaniitiin wal-dhabdeen jiru wal-dhabdee uummata Tigraay waliin osoo hin taane wal-dhabdee murna xiqqaa yaada dulloomaa ta'u hubachuun barbaachisaa ta'a uummannis dhimma kanarratti hubannoo qabaachuu qabas jedhani. Wal-dhabdeen kun kan uummata Tigraay waliin osoo hin taane gareewwan xiqqaa uummata bakka hin buunee fi warra gantuu waliin qabsoo uummata Tigraay bilisoomsu. Qilleensa nagaa akka baafatu gochuu fi heera biyyattii eegsisuuti.